Namni akkam goggodhata sa? Namni ammaa kun akkuma tokko goggodhata. Kaan ajaa'iba kan jarri kun akkam godhatu jira dhiiroo. Akkam goggodhata kunoo waa godhatu ittiin jiran tattaa'u jiran. Namni ammaa akkuma tokko goggodhata. Akka namni goggodhatu nutti himaa kottaa. Namni ammaa akkuma tokko goggodhata. Nagaa qabdanii. Akkuma nama ammaatiin goggoradhaanis. Waan isin ajaa'ibu. Nagumaan kun nu dhoyte harki nu balbalee maali? Isin hin dheessa? Waan isin ajaa'ibu. Waan alatti na argee na ajaa'ibe kana. Takka. Hoggaan isinitti himuu deemu. Lama. Akka deebisee isin ajaa'ibu deemu hoggaan ajaa'ibu. Haalaan na ajaa'ibe. Ajaa'iba. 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 Ajaa'iba miti? Ajaa'iba. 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 Tolee kabajamtoota daawwattoota keenya. Namni akkanaa isin qunnamee ni beeka kan nama ajaa'ibu. Namni ammaa hundi ajaa'ibuma qaba. Mee ajaa'ibnee walitti haa deebinu. Akkam geele? Nagaa fayyaadha. Jirta? Duba isaa deemu jirta. Bakka dalagaa. Maal daleeyta? Mana yaalaa. Ati qaraateessa barattee tur? Ee baradhe. Mi'as. Ture bar. Akkuma kam daleeyta sila? Hospitaaluma guddaa keenya kanaa bar. Kan mootummaadhaa kana. Yoom qaraate? Tureemi. Maal qaraate? Barnoota fayyaa. Amata meeqa qaraate? Amma torban qaree. Doktorummaa qaree. Limmeefaa nama jirta kaa? Ee. Nama wallaanta? Ee ni wallaan. Kiniinfaas namaaf kennita? Ee. Garaa'uu nama dhoofta? Ee ni dhoof. Hojii tana eegee galte duuba hangam takka? Ee. Mintallee ni fudhatta kaa? Ee. Eegee galte hangam takka? Saa meeqa seentee saa meeqa baate? Ee. Baati baatiin fudhattaa misaniifuu? Ee. Mindaan kee meeqa duboo? Mindaan kiyya 5,000. Waan akkana amma fakkeenya akkaan caaltuu gaafadhe caaltuun kufte sunitti akka dhugatti namoota baay'ee ni mudate jeetiin amana. Takkaas hin mudanne jedhe. Maal jechuudha koyi? Waan nyaattu si gaafachuun Maaltu waan si galche? duutu Waan bakka maaltu si raftu bakka kaatu. Middaa kee yoo eebbifame. Maaluma si galchee? Kun waanuma hawaasa keenya keessa jiru namni hedduun ni sodaata. Xiqqoo sirraa zigaala malee wanta Beekuu fedhan. Amma gara ol seene amma kuma dhugaddastuun waamee kana gaafatte. Deebiin gahaa Oromoon fixxee bara akkam bulte jennaan akka itti bule abbaatu Akka itti beekaa bule abbaa jette. beekaa. Saniifuu namoonni tokko tokko illee ta'uusa namaa, jireenya namaa, Umrii namaa. personality namaa osoo gaafachuu Barnoota baattanii. namaa wanta namni Akkamiin baatee akkamiin galtee isaa dhuftee isa seentaa bar tartiib akkaataan jechuun nama tokko baruudhaaf akka itti wal baran ni jira of course garuu akkamiin taate akkamiin baate akkamiin seente akkamiin Akkamiin fixxee? akkamiin fixxee wallahi. Anyway, kana ilaallu ammas. Keef? Jirta? Nagaa? Fayyaa? Keef ree? Jirta? Duuboo? Nagaa? Keef? Fayyaa? Akkam? Jirta? Nagaa? Alhamdulillah. Fayyuma? Nagaa. Numa jirta? Jira akkam? Jiru jireenyi? Fayyaa. Akkam ree? Alhamdulillah. Fayyumaami? Nagaa. Akkam? Taa'i taa'i. Maaliif jirta? Humaa. Eessa badde hoo? Nagaan qabu. Maaliif badde? Numaan jira. Sin agarree bara? Numaan jira. Sin dhabee bara? Ilaahi. Numaan jira. Hayyee? Liphuma hoo sin agarree? Niin jira. Eessa jirta? Biiziin ta'e. Maaltu biizii si godhe? Nagaa keete? Eessa bakki badde itti baddeetu? Yaa saatir. Nagaan qabu akkam? Fayyumaa mire? Fayya fayya. Bar dhabamte. Niin jira. Sin dhabee bara. Niin jira. Turee bara eegan si arge. Astaghfirullah. Nagaan qabu. Numa jirtaa sira? Numaan jira. Maaliif badde? Dalagaa Akkami dalagaan? bareeddu. Saamii qaddaree? Bari mul'attu. Ah, ni mul'ata. Sin dhabee. Eessa jirta? Mana kiyya. Akkamitti jirta? Nagaa. Haalli qilleensaa Ah, ni dhabamtee bara. ni bareeda. Numa jirta fi fayyaan ta'e gaarii. Oggaa jettu. Sila wanni hundi bareedaani? Oggaa jettu. Oggaan joo bara sin dhabee fi geejjibaan. Akkami silaa? Nagaa Nagumaa fi wayyaa ilaa. khayrumaa fi silaa. Akkam wayyaa Aafi nagaa aybaadaan isaan fuudhaa miti wanni hundi gaarii. Way maa cufattaree ulaa? Nagumaami? Nagayaaf nagayaaf. Maal khayri ulaa cufatte? Ee ee khayrii fi. Maaltu si mudate yoo? Ee khayrii fi ilmoo namaa narraa deemu. Narraa deemi. Bismillaahi rahmaan rahiim. Nageenyi akka nama ifachiisa. Dhiiroo kutee. Way nageenya rabbiitiif hin boobar si eegan si arge ture addas banne jireenyi kun adda adda nu baase tanuma nagaumaa fi bar. Hee? Moo maaliif cufatte ulaa khayrumaa fi mi? Dalagaan qabdu? Nin qaba dalagaa. Amma deemtu ati? Ay, jaalalumaa miti dubbisa malee barra oollaa mi addas bannee jirraa mi nagaa see ol gaafanne turree jirra. Ee, ayyee, mee deem. Jaalala taatullee bara wayin dalagu jira, anaa wayin dalagu jira. Akkuma tasaa anaa ta'u na agarte malee. Abbaan manaa kiyya dhufu jira, deem. Abbaa manaa kee nama gaarii har'a isaanuu eega wal agarree turree jirraa'u isaa dubbisuun barbaada, asumatti neegaa'u ni neegaa haa dhufu abbaan manaa keetu. Adda bannee jirra. Silaa inni nagaa miti. Waan hundarra maaltu natti tola beektaa? Paartii tana. Taakka qaban tana. Sin dha'u waan harka kaakaa jala keessa. Nama dhukkubsanii. Ee, wallaahi. Uummata ajaa'ibaati. Anamma. Si gadi hin dhiisu bara. Ha, guyyaa hoo maal jirti? Ni qabdaa? Hoo hoo harka kitaabaa hoo. Harka ispoortiin qaaccessite kana wanni ganna dhoytuuf maali? Maa guyyaa sana Baay'ee hunda dhukkubee akka akkati gaa. Miti tunoo nan dhayin. Funyaan cabsirra. Tunis ni jirti jechuudha. Akkanillee ni jira jechuudha. Gahu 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 gahu. Wanti Illee ni jirti. Tun bareedduudha. No, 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 ta'ini. Ni maali kunnuu maaliif feesise? Xiqqishuu feenu akkanatti. Amma ijoolleen ammaan tuni waan akka amma nuti goonee tana namni nu booda afaan sirriitti irraa. No, sirrumaa miti uree. Nama cinqu jechuudha. No, no, Wanti biyyatti. amma ta'e kun na mudatee ni beeka. Amma wanni isin lamaan gootan kun agarte nageenya osoo na nagee jiru nagee maa miti ree fayyaadha gaa. Duuba waree duuba maal jirti numa jirte gaa. Maali isin garree ganti nagaa miti faa. Badde lakkii nin jira, nin jira, bara isin argineef hin jee onu nin jira maal ajja. Wanni kana na mudatee ni beeka. Gaggabuu qabda ture kana irratti illee. An garuu kan inni yaadde ni raanfanne maali beektan? Adaadaan qaba. Rabbi umurii haa dheeressu. Amiin. Gizee dhufte baadiyyaa adaadaan tiyya sun. Mucaa, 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 mucaa. Aboo, by the way, gaarumminaa fi qulqullumina irraa kan ka'e wanta ni jiraa miti. Bakka jaalala dhugaa san nama jaalata namni keenya ka dur Sun ta tokko. dhungoo bareedduudha. Tunilleen aadaa teenya maara koon qabu bara. Tummoo. Taa'ee turre koon qabu aadaadha. No, aadaa ta'e bas gixxim haalaan jechuun laa. Ta irra hamtuudha. Aannan kee tanarra akkasin irraa cabsanii haaruu. Dhiisi, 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 dhiisi. Okay, ta irra hamtuu ta'e beektaa? Ta osoo ati aan nageen qaba jettuuni lakkii eessa baddee lakkii nan jira. Osoo waan biratti hin dabarre, osoo waan biratti hin dabarre, taas as asii jira san garsiifnu. Akkami goonee agarsiisna? Sin garsiisa gaa, takkaas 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 hin beektani salamtaan akkana ta'e. Jechuun hin beeyna eenyurra gootare check. Inni gakka jirtu ni beektaa, atis ni beektaa, check hin goonu hayyee ta'e. Jaalalaaf jennee jaalalaaf akkas godhanii keessattuu firootni alaalaa gisee nama bira dhufanii Firoonni baadiyyaa fa'aa especially gammoojjii. Akkas godhanii hammeenyaa miti, nutis waan kana ka goonu balaaleffachuu osoo hin taane immoo xiqqoo gisee overte. Annaaf ta'a garuu jaalala sun jaalala dhugaa waan ta'eef jecha naaf ta'a. Kanaan taane kami beektaa? Ka waan hunda nama gaafatan san, damooza, maal nyaattee, maal Maaltu guutee. baree tana barra kun. Sana osoo garuu ka akkanaa san hin fadha. Ni fedha. San jechuun Hin jirtu waa si wayyaa. jammar namni si falqine bar namni bar namni ammaa bar falqine, yaa. namni ammaa si bar fa'a hurkaa'oo qabaattee namni Yaa. si godhaame. Namoonni akkasii sun namoota onnee qulqulluu qabanii fi gaarii waan ta'anii fi garuu nama biraa irratti ilaalcha biraa akka nama bira qabaatan godha. Aboo dhufe gaa kiyyaan salaamtaadha. Asaa nama godhu sun dhufe gaa kiyyaan nama darroosaan akkas akkas gartee waan akkas akkas takka illee ni jira. Saniif, So garuu qulqulluminaaf. Okay. Mee gaangammaan talaaluu jirtan tanatti isin mudatee jira jeetii yaada. Isinillee mudatuu danda'a. Yoo isin hin mudanne fuuldura rabbi isin haa mudu. Maaliif pirogiraama keenya waan jiru waan mudatu irratti waan dalagaa jiru jecha. Wanni isin gaafa tokko dalagdan sun barra mudatee jira akka jettaniif isin haa mudu. Tunoo tuffaan ajaa'ibaa. Mucaan deengiddaa sun Hai, ka mootummaan Miidhe biigalee. ni badhaase yaa bu'aana. Ni badhaase deemu. Xinni kooliticha. Xinni jecha waan hundaa keessatti. Sanirra Martuu fi Sirbaaraan baasee sirbaaraan. Aboo yaadataa Juneedii dhaqee ziyaaree jenne maali? Duuba nuun nan beeka hareen tanaaf. Obsiree xilliqi gobar balbalatti hunda keessa jiniiti. Maali amma soon siime Jawaariif jaartiin isaa. Booqaatti akka adda baanu wallaahi turan adda baanee gadda baanu. Aboo arfaaseen baanu nuti illii baannaa qabsoo jiran jenne. Mucayyoon ni fuudha siin jedhitan. Qaata akka jaalallee qabdi hafe sun. Duutee jirti. Astaghfirullah. Maalumaa soddadu. Ani shi fayyaa. Mee yaa Rabbi sodaadhu qabbanaawe. Aan kun yaadachiin sassabe sana. Shaararara qullaa gabbee jaan tokko. Bar gadda dachi sosso'ee jettee bar. Mataan si deemeeti. Ati hoo si dhaggeeffatan. Ni jaanii samii gabbuu deemaa. Buudee maaree duraan hogguu waan Haasawuma namatti himti. Akka Akkuma ammas goote kana. Duba kuni anna mudatee hin beeku garuu bifa diraamatiin kana dura daleennee turre inni sunii fi kun garaagarummaan isaa bakka qalbiin ta'e jirtuu fi haasawa fiixa qabanii deemu hammaan kana amma ta'e kuni waan haasawa TikTok jechuun namni tokko live banatee haasa'ami. Bakka fiixa qabanii deemuu jettee no. Ni dabraame akka dura haasa'ame san hin dhageenye iddoo kana malee Ani asuma itti qaxxalata. Waa fiixa qabanii deemuu kanarratti I think turee jira waan sana afaan deemu taqee post godheen isaa dubbise mataa xuxxoo xuxxoo caafnu. Mataa xuxxoo achi gaditti harkaniititti namni mataa xuxxoodha. Mataan xuxxoo kun bargee xuxamee xuxamee deemee barra quba nama fakkaatu fincarraa gadi ijoolleen kuttee darbe. Saa lala. Quba nama fakkaate. Mataa xuxxooti. Mataan xuxxoo quba namaa ta'e. Qubni namaa harka namaa ta'e. Harki namaa ol deemee ol deemee mataa namaa ta'e. Dubbii fiixa qabanii deemuu gartee. Sooduma nama meeqa keessan mudannoon sadeen tun mudattee beekti. Hawaasa keessa ni jira moo hin jiru comment isaa. Wantoonni kun hawaasa keessa ni jiran moo hin jiru? Wantoota akkana fa fakkaatan kan hawaasa keessa jiran comment jala nu barreessan bifa viidiyootiin daleenee isin biraa hin geenya. Qophii keenyallee hanga dhumaatti daawwadhaadha. Subscribe, like, share godhaadha. So chaanaalli kun miliyoona 1 seenuu qaba. Nu madaalu jennee yaadna subscribe amma qabnu kuni. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, qophii keenya irraan tanaa kana fakkaata. Akkuma caalaan isiniin jedhee, wantoota hawaasa keessa jiranii fi isin mudatan gara commentiitiin godhaa, nuti immoo kanii fi hubannoo irraa qabnu isiniif hojjenna. Hanga qophii biraatti walitti deebinutti. Nagaan nu tura. Anaa miti haata xaalqaa seentu sun aanan turre ishiisanii miti. Maqaa irraa jijjiiruuf deemnaa limooyyeetti.